Ta gartee jaarsa kiyya mana hidhaa naa baasu jettee jira. Hunda hawaasa keenya gartee warra du'aa'ii dhaammatee fi ka hin dhaammatinis hundaafuu du'aa'ii nuu godhaa mee fajazaakumullahu khayran. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa keenya beejii obboleessa kiyya ilma tiyya kabajamaa Hamzaa jala jirtanii fi akkuma kana hawaasa gurri keessan bakka gaarii barbaaduu fi ijji keessan gaarii arguu barbaadu, salaamni Rabbi isinirra haa jiraatu jechaa, baga ardii bareedduu tana teenne isin yaadanne, baga du'aa isinallee obboleessa kiyyattis dhaammattanii, karaa keenyaanis karaa isaatiinis baga dhaammattan. Maaliif jennaani, ardiin duniyaa kana irratti barakaa qabdu. Ardii yoo imala deeman imala gartaniidha fadlii adaafa mudaafaa qabu. Addunyaa tanarra ardii muqaddasaa malee hin jiru. لأنه محبط الوحي، ولأنه قبلة المسلمين، ولأنه مولد الرسول عليه الصلاة والسلام، ولأنه محطة أو منبع زمزم. Wanni tokkoo fi lama jedhamee ardii kana irraa himamee dhiifamu hin jiru. Kanaaf duuba Zamzamatu jira, qiblaa muslimaatu jira, nabii keenyatu asin dhalatanii, mahbata wahyiiti, bakki laa ilaaha illallaan dhufee caaroo baasee damee baasee asirraa tamsaasee ardii Makkaati. Anaafis illee achi dhaqqabe. Kanaafuu bakka kana gaa kun bakka barakaati. Egaa du'aa isinii goona. Namni sagalee tiyya dhageessu aamin na jalaa jedhe. Alhamdulillah, assalaatu wassalaamu alaa rasuulillah. Kullii nama haajaa qabu, kullii nama waa irraa hidhatee jiru, qaama isaa keessa haa ta'u, qalbii isaa keessa haa ta'u, zaahira baatin haa ta'u, mana isaa keessatti haa ta'u, jiruu isaa keessatti haa ta'u, ilaahiin tiyya halkan kana Rabbi naaf haa guutu. Ilaahiin kiyya, namni quuqaan sitti jirtu quuqaa Rabbi sirraa haa buqqisu. Namni hiyyummaan karaa sitti baafatte galmeen hiyyummaa sirraa haa cufamu. Namni fuuldurri kee dukkana, namni qaamni kee dukkana, namni yaadni kee dukkana, namni khayriin si baqatte, namni Quraanni si baqate, namni ilmoodhaan wal dhabde, ilmoo argachuu dadhabde, izinii Rabbiiti. Mucayyoo tokkotu jala ardii Makkaa kana dhufte jala waggaa 15 ilmoo dhabde. Boossee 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 boossee, mi ardii Makkaa bakka mahbataa waa'ee qiblaa muslimaa dhaqee Rabbi kadha jettee dhufte jala. Yeroo dhuftu ni boosse Rabbitti: "Yaa Rabbi, kun mana keeti, ardii hundarraa bakka kana maratte, iddee hunda dhaqeen bakkitti waa fuudhan as jedheen si bira dhufe, ilmoon dhabee, yaa Rabbi, ilmoo malee nan galchin asii," jette. Abbaa manaa waliin jirti. Yaa sheekh, Rabbi du'aa itan irraa qeebaleeti wal faana gaafa waggaa sanaa ilmoo afur deesse. Ilmoon, Allahu akbar, ilmoon arfan isiin deessee dhiira. Maqaa jara kanaa maqaa khulafaa raashidiinaatti baafatte. Isa dura gabbu'e Abubakiritti baafte, isa lammaffaa Umaritti baafte, isa sadaffaa Usmaanitti baafte, isa arfaffaa Aliyyitti baafte. Egaa Rabbiin mucayyoo sanii qooda san baase. Namni ilmoo dhabde qooda Rabbi si haa baasu. Namni rizqii dhabde qoodni si haa bahu. Namni hidaayaa dhabde hidaayaan siif haa kennamu. Namni araarama dhabde Rabbi araaramaan si haa laalu. Tokko tokkoon sagalee teenna dhageessu, ka asii dheebotaa jirtu, ka boo'aa jirtu, dhufuudha waan ittiin dhuftu dhabdee akkaataan si dhibe, isan namaa mijeessaa, isan namaa laaffisa. Akkuma ardii tana nu dhaabe, ardii tana Rabbi si haa dhaabu. Odoo bakka kana dhaabbatin qabdu kunni si nyaatin, azallillee si nyaatin. Yaa Rabbi, du'aa'ii kana naa qeebal. Ilma tiyya Hamzaa jaalladhu kana, mucaa kana nin jaalla, Rabbi isaa jaallatu, gaaddisa jaalala isaa jala Rabbi si haa ka'u. Karaa deemte toofiqa si haa godhu. Haadha kee fudhattee dhuftee jannata fiddee dhuftee jannata keessa jirta, jannatumaan jannata si haa dabarsu. Umrii haadha keetii Rabbi haa dheeratu. Obboleeyyan kee si jaallatan, obboleettuuwwan kee si jaallatan, waa sitti dhaammatan, du'aa'ii tana Rabbi itti haa maxxansu. Rabbi isin haa gammachiisu, qooda Rabbi isinii haa baasu. Yaa Rabbi, nuu dhagayi, yaa Rabbi, nuu dhagayi. Biyya keenya biyya nagaa nu haa godhu. Rakkoo hawaasa keenya Walloo, rakkoo hawaasa keenya, hawaasaa Walloo irra qubatte san, shira Wallootti xaxame san, bineensa dhaloota Walloo nyaataa jiru san afaansa Rabbi haa qabu. Ummata Walloo bira Rabbi nu haa dhaabatu. Ummata gartee sanyii Filistiin, hambaa Filistiin balleessu ol ka'etu sanyii isaa as tarkaanfate. Yaa Rabbi, sanyii kana nurraa kaase. Yaa Rabbi, sanyii kana nurraa cir. Hawaasa Walloo Rabbi haa rassu. Rakkataa isaanii rakki Rabbi nu haa baasu. Dallaallee Rabbitti nu haa ijaaru. Itti dabalee obboleeyyan kiyya mana hidhaa jiran, Suudii keessatti, dawlaa Suudii keessatti, biyya adda addaatti hidhamanii jiran, halkanittii tana Rabbi nu haa nassaru. Halkanittii tana nasrii Rabbi nu haa. السميع العليم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Assalaamu alaikum obboleeyyan kiyya. Yoo viidiyoon tun si dhaqqabde, dhuguma rabbii saniin rabbiin khayrii sii jaalatee jira. Maaliif beektaa? Irra hedduun keenya ramadaana hedduu dabarsinee jirra, ramadaana hedduu soommannee jirra, ramadaanni maatii keessa jijjiiramanii jechuullee dhageenyee jirra. Garuu osoo waa takka hin jijjiiramne ramadaanni bahaa jira. Mee qabxii muraasa gartee waan ati jijjiiruu qabduun si hima duba. Waa sadii sirraa barbaada ramadaanni ati akka jijjiirtu. Waa sadan kana hadiisa tokko keessatti ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam walitti nuu qaba. Ramadaanni maal sirraa barbaada? Maal keessatti jijjiiruu qabdaa? Bari obboleeyyan keetiif share gootu malee biran kutin. Ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa tokko keessatti waan gartee ati jijjiiruu qabdu waliin nuu qaban. Maal ja'an? Ittaqillaaha haythumaa kunta, bakka feete yoo jiraatte rabbii kee sodaadhu ja'an ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hariiroo sii fi rabbii kee jidduu jirtu sirreessuu keessatti akka ramadaana dura turte sanirraa ramadaana kana booda hadaraa waan takkallee taatu dabali duba. Wa'atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, eega hamtuu daleeyde toltuu itti aansi. Toltuun ati hamtuu booda fiddu san gartee toltuu hamtuu san sirraa dhiixi jaa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kun immoo hariiroo atii fi lubbuu tee wajji qabaachuu qabdu. Yoo dogongorte dogongorraa toobachuu, toltuu itti aansuu sirraa barbaachisa. Akkasuma gartee وخالق الناس بخلق حسن، haala gaariidhaan nama wajji jiraadhu jaa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkaataa sadan tokko gartee sii fi rabbii kee jidduu waa sirreessuu danda'uu qabda. Dur nama salaatan salaanne yoo taate, hadaraa salaata salaati. Nama salaata yeroo irraa baasu yoo hataatu taate, dirqama rabbiin sirra kaaye yeroodhaan salaate akka rabbiin sirraa jaalatutti. Kalammaffaa, sii fi lubbuu tee jidduu gartee badii ati qabdu, hir'ina ati qabdu, haalaa fi amala kee, nama dallanu, nama aaru yoo taate, nama hamatu yoo taate, nama gartee arrabaan jarjaru yoo taate, kana hundaa of laalii sii fi lubbuu tee jidduutti waan sirreessuu qabdu takkallee taatu maa sirreessine? Gartee ramadaanni jijjiirama lammaffaa kana sirraa fadha. Ka sadaffaadhaa, nama wajjin duraan gartee nama wajji aaru, namatti nama gartee haluu bahuu barbaadu, nama gartee hamtuu namaatiif gammadu yoo taate, dhiisi. Namaafillee araarame, namaaf irra kuti. Duraan nama naman araaramne, nama dhiifama goone yoo taates, dhiifama godhi. Waa sadan kana yoo jijjiirte ramadaana keessatti milkooyte jedhamta. Waan guddaallee hin eegin. Gartee boru ramadaana kana booda nama hogguu lafaa ka'ee ramadaana kana keessa booda sa'a 8tti nama hogguu leeyli salaatuun ta'a jetteellee hin maraatin. Yoo salaata shanan masgiida geeffatte milkooytee beeka. Yoo nama salaata shanan masgiida geessitu taate, ramadaana dura raka'aa 12 itti naa dabali, wallaahi milkooyte. Yoo tanumaan baate ramadaana kanarraa milkooyte. Badii hamtuu gartee ramadaana dura qabdu tasii fi lubbuun tee qofti beeytan san lakkisi. Ramadaana kana booda takkittuma qabadhuuti, wallaahi ramadaana kana booda hin kijibu, ramadaana kana booda gartee naman hamadhu je'i, rabbiin siif haa laafisu. Ka lammaffaa, ka sadaffaadha, sii fi ilma namaa jidduu nama gartee namaa dhiifama hin goone, nama irra dabruu hin dandeenye yoo taate, nama hundaa dhiifama godhi. Qoma qulqulluudhaan ramadaana kana booda jiraachuuf qophaahi. Waa sadan kana yoo sirreessite ramadaana kana keessa milkooyte jedhamta. Rabbiin anaaf atillee nu haa milkeessu. Share walii godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, haramarraa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si haa milkeessu. Barakaa bakki tun qabduun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yaada muraada kee rabbi si haa guutu. Khayrii ati hojjette sirraa qeebalee, hamtuulee ta'e rabbi sii dhiisee, ta sojaatte jalaa rabbi si baasee, ta kajeelu jirtu san rabbi sii dhiyeessee, ta fagaatte rabbi sii kennee, rabbi si haa gammachiisu. Ramadaanni kun ka milkiidha, ka gammachuu, ka du'aan kee gartee qabri isaa keessatti caffee jannataa keessa ciisu rabbi si haa godhu. Dhukkubsataa kee rabbi si haa fayyisu. Dhukkuba mul'atuu fi ka dhokatellee rabbiin si haa fayyisu. Cufa nama aamiin na jalaa jee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gartee si dhibee afaan itti wallaalte rabbi afaan itti si haa godhu. Jazaakumullahu khayran. Aamiin na jalaa je'i. Akkasuma akkaawuntiin kee kun gubachuuf deema waan ta'eef warningiin akka kennanii obboleeyyan kee copy linkii yeroo shan shan naa godhaa. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.